Timqataa Kumarraa walaloodhaan dubbii jajjabaa, lafa gorsaatti gorsa, lafa hamleetti hamlee, dhimmoota siyaasaa, dinagdee, hawaasummaa ituu nuuf dadhaben jedhiin Itti qophaa'ee kan jira dubbatudha. Haala addaatiin baay'ee itti qophaa'eera, yeroo dheeraatti fudhatee itti qophaa'ee jira sagantaa kanaaf jechaadha. Waloo Ximqataa Kumarraa nama jabaa, waloo jabaa yeroo dheeraaf waltajjii irratti, waltajjii hedduu irratti miidhagsuutiin beekamaa, kanaaf haamilee ho'aatiin nu simadhaa. Innis Haasaa gara keenya kana- irratti waloo Ximqataa Kumarraa ilaaleetu Lataa Qana'ii Aagaa gara addunyaa walalootti kan dhufe. Oh, ispoortiis ni dandeessa. Noor, anaa dhufe. Galatooma. Akka isaan jedhan illee miti, waa'ee qaala'insa jireenyaa bara kanaa beektu. Waa'ee iyyummaa, waa'ee deegaa natti himan anuu beeka jechuu fedheen walaloo barreessuu jalqabee dhiise dheengadda. Har'a walaloo dubbisuu utuu hin taane kitaabuma Dooktor Guutuu kana fudhadhee galeen cinuma wangeelaa kaadhee edheeman dhufe. Mee hamilee keessan. Hayyuu kabajamaa Dooktar Guutuu Teessoo, burqaadhaa fi madda yaadota murteessoo, nama akka maqaa ofii Guutuu, Doktar Guutuu, iyyummaan qooda nu ajjeestu, iyyummaan aduutu. Duruu hubannaa fi dhibaa'ummaa fi hubannaa dhabuutu nu godhe hiyyummaan akka mana nurratti ijaarratu. Kanaan booddee kitaaba kana dubbisee qixxee qoraanaa, qixxee wangeelaatti namni jireenya isaan fooyyeffanne itti haa gaafatamu akka wanjalaatti. Eegaa hangafni galataa Waaqaaf ta'uu qaba. Ka'umsi jireenyaa isarraa jalqaba. Ho'u kaa Waaqayyo, fudhu galata kee, situ nuuf kenne, situ nuuf guuta waan hankaa kee. Yaasa uumtee furdaa, yaasa uumtee qallaa, iji keenya si, siin baanee siin galla. Tikee gaariin si hundaa qixxeetti eegdaa. Bofaaxxee sana gugee ishee garraamis waan na uumteef qabda. Ati uumama keef ni qabda akeeka, waan na goote ammoo waan gooteef si beeka. Wallaansoo kee dhufe namni si komate, isa qabuuf si kenne, dhabaas si dhowwate. Ati jennaan malee humna hin qabnu nuunoo, tola keetiin taanaan sagantaa nuuf laatte eebbifachuuf kunoo, sagantaa keenyarraatiin dhibinibboo, ayyaana keenyatti konnuuf godhi simboo, galata kee jenna kunoo nutus immoo. Jenneetu hunda dura Waaqaaf galata galchina, isa booda nu immoo walitti deebina. Oromoon aadaa isaa keessatti qe'ee walii dhaqus, daandii gubbaatti walitti dhufus, bakkuma wal argetti harka qabee nagaa ol gaafatee, gatiittiitti marmii haammatee wal dhungatee, nageenya qe'ee isaa erga wal gaafatee sana booda suutuma dhimma isaatti darba. Maarree attam dhaladheen ani immoo gadhee ta'ee nyaadha galfata abbaa, isiniif arjoome kunoo nagaa koos akka abbaa dhibbaa. Abbaa dhibbaan jedhee abbaa 220. Anaaf taatu jedhee fira gaafa rakkoo, warra ani qabeef keessa onnee kooti iddoo guddaa tokko. Ashamaa saba ko, qabeenya dhuunfaa ko, abdii jireenya koo kan boruuf iftaanii, dagalee jiruu koo, utubaa koo arraa, jaalalatu isiniif madda onnee koorraa. Ashamaa qaamni koo, ashamaa sabni koo, qe'eeti waan qabu isin qabeenyi koo, Oromummaan booneeni Oromoof jiraadha, isin naaf qabeenya, hin sobon dhugaadha. Lammii gaafa dhiphuu, lammii gaafa rakkoo, warra naaf dirmattan iyya muddama koo, warran Waaqatti aansee godhadhe abdii guddaa, ogeessa dhibee koo gaafa rakkoo hundaa, ijaan isin argu, maqaa keessan waamu, beela'us nan quufa, barra maatee lafti dukkanaa'us isintu naaf ifa. Lammii gaafa dhiphuu, lammii gaafa rakkoo, keessan naaf kennaati fudhadhaa nagaa koo. Nagaa hundeen biyyaa, miidhagsaa jireenyaa, guyyaa gammachuuti har'a guyyaan keenya. Gammachuun keenya iyyuu cimdiidha, qeenxee miti. Tokko bara hamaa keessa dabarree har'a gahuun keenya gammachuu hangafaati. Lammaffaa immoo hayyuu keenya kabajuu dhufne, kunis gammachuu biraati. Baga gammaddani. Uumaan bar gama maraan nu uumeera tolchee. Oromummaa nuuf kennee, Oromiyaa nuuf kennee, eebbifamtuu dachee nus Oromoo godhee, orra gadaa kalaqee addunyaaf gumaache. Guddicha ilmaan gafaa, simboo gaanfa Afriikaa, annisaadhaaf chaarjii warra Awurooppaa, warra Ameerikaa, sanyii Abbabaa Biqilaafaa warra fiigee addunyaatti Afriikaa beeksisu. Orti Abdiisaa Agaa warra gootummaan lolee baandaa diinaa buqqisu. Warra camadee qotee xaafii adii nyaachisu, warra loon horsiisee itittuu obaasu, kan Abashaa nu ittiin boonuuf gama ofiitti harkisu, eeyyee nuti Oromoodha, seenaa dhugaa dubbachuun namarraati hin fokkisu. Hin fokkisaa? Isa gootonni keenya baay'een itti wareegaman, baay'oonni isaanii immoo eelaa isaan dullooman. Seenaa fi eenyummaa keenya jiraachisnee gama aartii irraan ga'anneerra. Diina baduun keenya isaan gammachuusin Oromummaan hin badu jennee afaan qabachiisneerra. Bara ammaataa sana dandamatee har'a ga'ee, boriif ammoo dhaloonni qubee nu jirree. Hin badu seenaan keenya, hin badu eenyummaan keenya. Jiraannee jiraachisuuf waan keenyaaf nutuun keenya. Mitiiree? Ulfaadhaa, walitti deebina nuti. Isinin jaalladha, kabajamaa jiraadha.